Kiristoos naamanati kootatti naaf sagadaa jenne gara waaqayyoo tokkichaatti isa bichaa miti fakkeenya nabiyootonni yookaan ergamtoonni duraanii Muusaa ta'u Abrahaam ta'u hundi isaaniiyyuu karamitti waamaa turan akka macaafattis gara waaqayyoo tokkichaatti waamaa turanii jechuudha. Kanaaf ergamtoonni duraanillee waaqayyoo tokkichaatti waamaa turan malee kiristaanummaatti waamaan ture. Akkuma macaafattoo fudhanne namni kiristaanummaatti yookaan ergamtootni kiristaanummaatti koota amanaadhaa jedhuun jiru. Iyyesuusii fi kiristaanummaa waluun beekan. Kubaayyu waliin qabanis jalatti walitti misgoola gooteen beektu. Waan akkasiiti dhiiba osoo ijaariin lallaba keessa galee lallaba keessa kana xiqqoo ishiis taayimii hin qabu maaliif? Waan bareedaa namatti jedhatoome. Taaya. Jalqaba okay hin tajaajilta turte? Zinnaash tajaajiltuu turte akkasumas sabbantawaarii turte ortodoksiidha zinnaash jechuudha. Sumayyaan garuu gongoraa. Okay, ortodoksiidha malee protestaantii miti jechuudha. Ortodoksiidha garuu hariiroo jara yaani amantaa ortodoksis jaraatis beentas jechuudha. Nin beeka akkamii gandaran itti dhaladhe keessatti dhugaa chufi baadiyyaadha. Beenteen hin jirtu. Namicha tokko bichaatu beenteedha. Akka faashinii uffata kino surree qaara faashiniin dhufu takkaa kan jilbarraa citu takkaa kan ol citu takkaa kan gara jalaatiin nama qabdu takka bara surree qaaraan faashinii dhufe amantaan beentellee bara san faashinii dhufe jechuudha. Surree sunii fi amantaan beentee waluma qixaadha jechuudha. Yeroo saniidha biyya teenya keessatti kan dhufte jechuudha faashinii taate. Qaaraa kan godhatu. Ortodoksii turte jechuudha baay'ee namatti tola. Samaanaa duutta amantaa jechuudha. Jalqaba. Maashaallah baga harkaa baate. Turte waggaa meeqatti erga dhufte gara kana? Waggaa 3 years. Haa ta'u maal jettu turte? Kasi duuba hoo? Dhiyeenya kana. Agam? Yoo kana qabannee keessaa baaneen ishee. Hayyaati. Maal turte? Ani naman ture. Namni eenyu bira ture? Namni kun Waaqayyo bira ture. Hayyee. Waaqayyo biraatti lafa bu'ee. Isatti dubbii keessa nan gashimme. Yoo hafe wayyaa. Ani jalqaba sagaleen ture. Sagaleen sun Waaqayyo biran ture. Waaqayyo tun uumamin jalqaba na beeka. Waaqayyo biran ture. Achiti gara lafaattan dhufe. Inshallah amma immoo nama ta'een foon uffadhee lafarra jira. Guyyaan lafa kanarraa deemu hin beeku. Amma lafa kanarra jirutti immoo addunyaa hundumaafan ibsaa islaamummaa ibsuufani. Mee amantaa san keessa si baasee islaamummaa akka qabatu kasi godhe bareeda. Amantaa sana keessatti islaamummaa kan qabadhu kan na godhe tokko wangeela Maatewos boqonnaa 2 lakkoofsa 6 irratti maal jedha sitti fakkaatee baasee si dubbisame. Just baasee si dubbisa. Saba ko Israa'eliin kan bulchu yaa Beetlehem jedha. Kan Ameerikaa dhufee xiqqoo ishii Ingiliffaan biizii ta'e dubbisi. Kalama. Naman gashin nama ergatuun gashin. Naman gashila. Oi bilbila tokkon banaa jira. Innaa kutaan sun maal jedha saba ko Israa'eliin kan bulchu kutaa Beetlehem biyya Yihuudaatti hin dhalataa'edha. Saba ko Israa'eliin kan bulchuun baadha. Kutaa sanatti kan dhalate immoo Yesuus mitiire. Lakin demne. Okay. Akka jedha. Ati yaa Beetlehem ishee biyya Yihuudaa keessa ati mandaroota gurguddoota Yihuudaa hundumaa irra hin xinnaattu.
Si keessaa kan moo tokko saba ko Israa'eliin kan bulchu hin ka'a jedha. Kutaa kana keessatti Waaqayyo karaa ergamaa isa karaa qopheessuu dhufee yookaan karaa Yohaannis hoggaa erga kana dubbatu yaa Beetliheem ishee biyya Yihuudaa keessaa jedhee dubbata. Si keessaati saba koo kan bulchu saba koo Israa'eliin kan bulchu ka'aa jedha. Kutaa Beetliheem biyya Yihuudaatti kan dhalate Yesuus Kiristoosidha. Yesuus Kiristoosii kutaa kanatti ergaatu isaaf dubbatame jechuudha. Akkuma kana wangeela Maatewos 19:28 irratti maal jedha? Warri viidiyoo waraabdan nam tokko viidiyoon irratti hojjettee jennaan ilaa booddee nam tokko dhimma itti tiiktookii kennaa guddifachuuf. Yaa hojjetan danda'amti dhiisi. Isi adii. Lakki ani hin barbaadu dhufa manaa godhe malee nam tokko onki viidiyoo kana waraabne maqaa rabbiisi qabee. Kiristaanni Wangeela Maatewos asirratti dhaggeeffadhu yoo si ta'e dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Wangeela Maatewos 19:28 irratti maal jedha? Yesuus immoo ni dhuguman isinitti hima. Biyyi lafaa ishee haaraatti ilmi namaa ulfina isaatiin teessorra yommuu taa'u, isin warri na duukaa buutan immoo teessota 12 irra teessanii gosa Israa'el 12 keessatti firdii kennituedha. Amma kutaa kanatti gosa Israa'el 12 yeroo Yesuus deebi'ee dhufullee bartoota Yesuus duukaa turan sanatu gosa Israa'el 12 akka faradan gosa Israa'el 12 akka firdii faradan dubbata. Gaafan taa ilaalu guyyaan ni deebi'ee dhufu kan inni deebi'ee dhufu Israa'el irrattidha. Kan firdii kennani jaruma kana irratti firdiin kennamus Israa'el irratti kan firdii fudhatus gosa 12 kanadha. Yesuus Kiristoos ammallee waa'ee eenyu dubbataa jira? Waa'ee Israa'el dubbataa jira. Seegaleera. Kaleessa Yesuus Kiristoosiin waaqa jedhee namanaa ture. Jasti garuu Yesuus Kiristoos waaqa miti. Yesuus Kiristoos ani waaqa dhallee ofiin hin jenne ani Israa'eliifan dhufe. Israa'el yeroo hundumaa gaafa dubbistu Baayibilii kana kan barattoonni isa barreessan yookaan kan Luqaas, Yohaannis, Maatewos, Maarqos barreesse ani Israa'eliifan ergame, ani Israa'eliifan dhufe, ani Israa'elittan ergame, ani Israa'eliifan kenname, ani Israa'eliifan ergame jedhee dubbata lafa hundumaatti jechuudha. Seegaleera. Lafa hundumaatti kan inni dubbatu waa'ee dhuma Israa'elidha. Waa'ee addunyaa kanaan dubbanne. Amma jarri gaafa lallaban anis lallaba waggaan ture waggootan jiraadhe keessatti biyya lafaa hundumaaf dhufe, addunyaaf dhufe, Yesuus addunyaa hundumaaf dhufe, Yesuus addunyaaf ergame dheen barsiisaa ture, lallabaa ture. Seegaleera. Garuu Yesuus Kiristoos Israa'el duwwaaf akka dhufe, saba Israa'el duwwaaf akka dhufe, saba Israa'eloota duwwaa barbaacha akka dhufe, saba Israa'eloota duwwaaf akka ergame, Israa'eloota duwwaa bulchuudhaaf, Israa'eloota duwwaa bituudhaaf akka ergamedha kan inni har'a darri Itoophiyaa keessaa biyyoota garaagaraa keessaa diktaatershiippii Israa'el jala galtee waa'ee Israa'el Yesuus yoo dubbatee waa'ee kun dubbataa jira anaan na beeka jettee odeessitu Yesuus guyyaa deebi'ee dhufullee akka isheen beekne wangeela Maatewos 19:28 irratti dubbateera jechuudha. Guyyaa deebi'ee dhufullee akka isheen beekne tasuma akka ishee duukaa waliin beekne kutaa kana keessatti dubbateera jechuudha. Seegaleera. Wangeela Maatewos kana keessatti jechuudha. Guyyaa deebi'ee dhufe akka tasuma jara kana beekne. Har'a jarri Yesuus na beekaa, Yesuus akkasidha, Yesuus maaloo kooti, Yesuus akkana dhani warri sirban kuni guyyaa deebi'ee dhufullee Yesuus akka jara kana hin beekne dubbateera jechuudha. Bakka barbaade deemtee yoo ilaalte Yesuus Kiristoos lafa tokkotti iyyuu ani addunyaadhaaf an ergame kan jedhu. Har'allee taanaadhani ani ifa addunyaa kanaaf an ergame jecha Yesuus irraa jedhu utuun argadhee suma dhugaasin jedhaan amantaa sanatu dhugaadha deetti deebi'a. Seegaleera. Hedduma tokkotti Yesuus ani Waaqayyoodha anaaf sagadaan jenne Waaqayyoof sagadaa jedhe. Seexanni gaafa isa qorellee maal jedhee Waaqayyo gooftaa kee sagadi kan jedhu caafameera. Seexanni maal ittiin jedhe Yesuusin gaafa inni beelee qorame san yoo jilbeenfattee naaf sagadde biyya lafaa kana guutummaa qabeenya argitu babbareedaa miidhagaa kana guutummaa siif kennannaan Waaqayyo goofticha keef jilbeenfadhu sagade kan jedhu caafameera jedhee deebise. Digaleera. Waaqayyo gooftichi
waaqayyo sa waaqaaf lafa kan akka uume ta'e akkuma kana wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 17 irratti gara waaqayyoo koo fi waaqayyoo keessanitti ol ba'aa jedhe. Gara waaqayyoo koo fi waaqayyoo keessanitti ol ba'aa jedhee dubbateera kutaa kanatti illee. Kunillee maal agarsiisa? Yesuus amma fakkeenyaa fi abbaa keessaa ba'ee nas dhufe jedha Yesuus jedhanii si falmu jarri. Abbaa keessaa ba'ee nas dhufeetu abbaa keessaa ba'ee dhufee daddana jira jedhanii si falmu. Abbaa keessaa ba'ee dhufee daddana jira jechuun fakkeenyaa fi Sumayyaa waa tokko si gaafadha. Ati majeen fayyuma taatee fayyuma ta'eedhumaan uumamte tun taane waan keessa baatee dhufte qabda. Abbaa faana keessa baatee dhufte qabda miti. Tole. Fakkeenyaaf ammoo gara Ortodoksii turte waggaa samaanaa aduutti amantuu Museen faa, Adam faa, Daawud faa akkasuma raajonni Yesuusin dura turan waaqayyo biraa yookaan immoo waaqayyo biraa argamanii dhufan miti. Waaqayyo keessaa ba'ee dhufe isan jedhu kana amma jarri kiristaanaa waaqayyo keessaa ba'ee dhufe jechuun isaaniif waaqa keessa waaqayyo duukaa wal qixa taa'aa ture dhufe kan waan jedhanitti lakkaa'a. Amma bakka kanatti waa tokko fakkeenya si kaasa. Siin kun fakkeenya waan rakkadde si ergachuun fedha yoo ta'e dhaqiitii waan akkanaa naa biti kottu jedhe yoon suuqatti si erge atiin kun ani si erguu barsiisa waan ta'eef Sumayyaa waan akkanaa barbaaddettee abbaa suuqii sanirraa bitte. Mikinaa bakka kanatti hoo anatu si erge ergamtee jirti. Yoo waan ofii keetirraa ta'e dammoo ani kanan barbaade. Osoo fakkeenya Yesuus ofii isaatii fakkeenya waaqa ta'e akka waaqatti karaa kana deema akkana godhaa jedhee himu. Yoo ergamee dhufe immoo akkuma macaafnu dubbate ani ergamaadha akkana jedhee dubbata. Mikinaatu waan achirraa fide san dubbata inni waan ofii isaatirraa dhufee miti. Ani humna kooti waa tokko gochuu hin danda'u jedheera inni illee jechuudha. Mikinaatu waan dhufeef san waan ergame san dubbata. Ergamummaa isaa san ofii yoo ta'e immoo ofii ajajuu danda'a. Abbaan qabeenya tokko abbaan qabeenya isaa san irratti murtii kennee waan kana akkanan godheedha. Hojjettoonni abbaa qabeenya jalaa sun yoo akka abbaan qabeenya jedhe sanitti dalaga. Kanaaf Yesuus illee waa tokko hin goone akka ajajametti dalage malee jechuudha. Badii kan qabu hordoftoota isaati. Akkas Yesuusin kan arrabsiisaa jirurree bara isaan maaliifi warra isaa wallaahi Yesuusin kan arrabsaa jiru wallaahi Yesuus kan arrabsaa jiru isaan amuruma kiristaanaa qofa wallaahi isaan mata arrabsaara isaan matti xiqqeessaara isaan birrii soddomaan gurguree qarshii birrii soddoma isaan mata Yesuus akkan hidhee dhuguma ilaalle jechuudha. Gabaa keessa dhaabbataa dhaaba fardaa hin dhaabbataa dhaaba killee hin dhaabbataa dhaaba lukkuu hin dhaabbataa dhaaba timaatimii shunkurtii hin dhaabbataa dhaaba mokoroonii hin dhaabbataa maakii qabatee Yesuus jedhe shintibeetuma keessa illee yoo seename maakii qabateetuma Yesuus jechuu danda'an isaanuu. Innaa an akka kiristaanaa Yesuus xiqqaa hin jiru rabbii naa qajeelchu malee. akkas wallahi Waan akkasitti inshallah bakka jabaa dubbaleessa kenna deema mataan illee laayivii seenuu kan irratti hin qabu akka carraa ta'e seenaa inni seene ishee bakka deemi bakka jetti deemi. akkas jedhatuma Xumuradheera galatoome rabbi